dhaga'ama. Ganama dhaquu laata ganama dhaqan boqoy. Akka goonu biroo bor ganama dhanna. Bor ganama sa'aatii 4 irratti asii kaanee shanii wayitti hin danda'amu si hin danda'amu ganama dhaqu. Ammoo dhaqu. Mubee keessa gaggaltee bar waan bilbilli sirratti bu'e fakkaata. Ammoo Ganama dhaquu wayyuu Amma ol baate amma ol baate Ganama sa'aatii 8 amma ol irratti baate. lamatti asii kaanee jennee ganama dhanne xumurree akka itti deemnaan ni barree dhufuu wayyuu. Ganama naqashii obboleetti dhageessee ganama maqaa si beellameera. Bor ganama hundi keessan iyyuu akkaataa du'a obboleessa keenya akka inni itti du'e maaliif akka du'e waa hunda iyyuu adda baasee ganama seetti mashii dhageessanii. Ishi ishi galatooma ayyee ishi. Viidiyoo hadha hojjennee gadhiifna akka ummanni hubatu akka ummanni nu gargaaru galchuu isaa irratti hin dubbannaa garuu immoo reeffa galchuu isa jedhamu irratti biyya kanaa reeffa galchuu goosii jajjabaachuun oolu mee gara imbaasiitiin dawwalee naasaa yoo ummanni hin gargaarraa hin galchina reeffa kana si wajjin jedhee rakkoo tokko hin qabu. Dhageessanii? Rakkoon hin jiru gama maraanuu qophiidha. Kanaafuu hin galchinaa ati obboleettii koo abshir baga nagaan dhufte obboleessi kee obboleessa keenya fedhu islaama ta'uu Mucaan kan Oromoo ta'uu dhufe iddoo kaampaanii sila ta'eef. fedhu Oromoo ta'uu fedhu Tigree ta'uu an nan laallatu ilma namaa ta'uu qofa. Mubaarak. Wayyee. Mucaan amma kan itti du'e iddoo kaampaanii waan ta'eef kaampaanii keessa waan ta'eef akka kaampaanii keessaa fuudhellee poolisii waan ta'eef. Bakka koppiliin godhaa amma bakka dhumeera kalas ganama qaxaradheera shufeera argadheera ganama nan dhaqaa obboleettii koo duretti ganama dhaqee sii baree kan itti du'e waan itti du'e waa hunda baree sana booda viidiyoo amma hojjedheen gadhiisa ganama immoo dhaqee sii ilaalaa akkan itti du'e waan itti du'e namni warra kaampaanii wal argee dubbadhee fixe sana booda reeffi isaa akkan itti galuu qabu warra imbaasiitiin dubbadhee gara biyyaatti sii geggeessina dhumate waan jiru immoo hin haasofna ishii. Ayyee ishi. Ishi. Abshir abshir jajjabina siif haa kennu silaa gaddaan wal arguun turre namni keenya addunyaan garuu dhaggeeffadhu bareechi namni gurra qabu addunyaan ati haadha namaa isaa garagalchita nuti qabadhu mucaa mana caffaraa keessa jiru moo subha uy jaaloo kooti walumaa galatti addunyaan kana kunuma biyyi lafaa kana kunoo Biyyi lafaati irratti wal nyaattu, biyyi lafaati itti nama nyaattu, biyyi lafaati akka waan biyya lafaa irratti haftu, biyyi namaa biyyi lafaa ati namatti nyaattu kunoo ati argite ciisee ji'a sadii hojjetee ciisee achitti hafe. Sorry wallaahi. Kanumaa wal nyaanna la. Gaafa duuneyyi Namni na arrabsu amma kumaatama. Utuun du'e akkuma sana namni naa boo'u kumaatama nan beeka. Namni isin caalaa naa boo'u hin jiru. Please wal haa qusannu biyya lafaa irratti. Please wal haa qusannu. Gaafa lubbuun jirru wal haa qusannu. Gaafan du'e an gara kootiin. Gaafan lafa jiru gaafan lubbuun jiru na qusadhaa. Wallaahi gaafan du'e namni naa boo'e rabbi si haa gaafatu. Gaafan du'e naan boo'in. Ilma namaa kamiyyuu Amma inni jirutti itti rakkanne. Dhageessanii? Amma inni lafarra jirutti gaafa inni rakkadhe jedhe. Amma mucaan kun utuu ka'ee dhukkubateera gargaaraa jedhamee akka isin hin gargaarre nan beeka. Utuu mucaan kun amma du'uuf deema gargaaraa tun isiniin jedhe akka isin hin gargaarre nan beeka hambisuudhaaf. Reenfa isaa galchuudhaaf immoo sa'aatii tokko ga'a. Sa'aatii tokko keessa Akka isin birrii kennitan nan beeka. Birrii ittiin gala. Agartanii? Dhageessanii? Dhugaa isin itti himuun immoo. Dhugaa dhaga'uu barbaadu. Gaafa namni lubbuun jiru gargaaraati. Gaafa inni du'e immoo hin galchinaa biyyatti. Gaafa ilmoon namaa biyya namaa keessatti dhukkubfadheera jedhu sagalee ta'aafi. Birrii kennaafi waan qabdan kennaafi. Gaafa inni du'e hin galchinaa. Feetan mucaa kana iyyuu hin galchinaa yoo barbaadan. Maatii waan bakka qaban gurguranii galchan. Ilmi namaa gaafa inni dhukkufatu, gaafa inni cinqamu, kanaafan anis wannan yeroo dhukkubaa qofa iyyu. Namni keenya garuu faallaadha. Yeroo dhukkubaa tsat jedhee yeroo du'aa immoo dhufe du'a walii gammannaa laata? Amaluma ummata Itoophiyaati. Biyya Itoophiyaa keessatti mootummoonni dhufaa darbaa ilma namaa hidhuun, dararuun, tumuun, lafarra harkisuun Kabaluun, gudeechisuun, gudeedamuun, dhiirri gudeedamuun, dubartiin gudeedamuun, qaxaqaxamuun, saamamuun, rakkifamuun, eeyyamni harkaa fuudhamuun, akka inni hin hojjenne gochuun, akka inni biyya baasaarra, lafa baasaarra, lafee baasaarra hin jiraanne gochuun akkuma itti fufetti jira. Gaafa namni du'e hoo piroofeesaroota doktorootatu baate geesse qabbala. Asli asli jedhama yeroo gaarii qabadhaa geema taphadhe keen follow sin gossa. Obboleettii koo follow si deebiseera keessaa wal quba qabaannaa nagaatti. Tap tap godhaa. Geema kiyya taphadhe kee walitti deebinee follow.